Imaamaa rukuwaa jiruutti hidhata. Lakki, wajjumaan hidhate. Wajjumaan hidhatee kan qaree calcee dhaabbate. Maaltu dhufte? Maal akka ta'e dhoo kan calcee dhaabbate. Atuu hidhatuu faatihaa adoo qara'uu dhaqqabuu faatihaa ka'ee lakkise, ima wajjin deemu jechuudha. Deemu imaama wajjin deemuu hin danda'u jechuudha. Qari jennaan dura jechuudha. Yoo adoo inni qara'u imaamni rukuwa godhee ol deebi'ee sujuuda goonaan, adoo inni fiixee isaa galfate jechuudha. Yaa deeme jennaan hanga imaamni rukuwa godhee ol deebi'ee sujuudutti yaa deeme jennaan, faatihaa qara jennaan. Otoo inni qara'u imaamni hanga kana dalage, san isa bade jechuudha. Hordofataan ammoo lakkicha hojii deeme jechuudha. Isaa dhabbata. Yoo rificha hidhatee miti ilaa jabaa. Namni imaama irraa waa sadii booda kana jamna hin danqa. Gaafiin 16ffaadha. Abbaa mana kiyyaa tokko wajjiniin amata 20 fi 30 akkana caalaa wajjin turee jette. Wajjin ture, isaaf Rabbiin ilmoon kennineefi. Arra ka'eetiin na hiikii irraa eega akkana taate anis niin barbaadadha, waan Rabbi naa kanne jeeni na dide. Ka'ee mana qaadii dhaqee faksii fudhachuu hin danda'u jette. Manni qaadii ilmoo jechan keetu murti sun. Mana murtii dheettee faskii irraa godhuun nasaarummaadhaaf jira mul'isan. Laal, mana murtii dheettee faskii irraa godhuun nasaarummaa. Dubbii isaa illee dadhabee dubbii sana amma 30 bulchee dadhabee dubbii sana dargii haa hin dandeenye amma baasee jechuudha. Mana murtiidhaa dura immoo mana murtii wani murtii nu godhumma Oromiyaa keessatti nasaara murtii nu godhu, nasaarummaa guutuu. Manni qaadii murtii ilmoon dhabee murtii godhu. Dandeessu jechuun ilmoodhaaf barbaadu. Manni murtii ilmoo dhabdee murtiin godhu. Gaafiin 17ffaadha. Manni qaadiidhaa murtiin godhu. Manni murtii immoo murtii godhe jechuudha. Eeguu hojii akkasii deemu loota jedhan jechanii. Aya. Eh? Jawaab. Eh? Eh. Eh. Wai itu mau coba. Sana sini kata masalah. Manni qaadii shari'aadhaa ilmoo dhabdeef kabasii godhan jiru. Dhaggeeffatu dura. Manni qaadii shari'aadhaa ilmoo dhabdeef kabasii kennuun man jiru. Illee keenya illee. Kaduu yamma mana murtiidhaati. Namicha maqaan isaa Kabbadaadhaa jedhu dhugaa kan taa'ee an jiru keessan diigee deemaa jaalattaan. Ati heerumatu asii fudhachaa jechuudha. Dubbii kana Eedasilaasee lama 30 taa'ee eega xalaannatee booda dadhabeeti, bakka isaan immoo dadhabeeti amma kun okaadhe jechuudha. Oduu dura jedhama jecha heera sana heera kana bulu. Ani immoo barbaachachuu barbaada. Egaa keetii immoo duraanii qabda. Ani barbaachachuudhaan barbaadaa fi kun na godhi jettee waan qabdu rakkachee inni raaqee godhusaa qabu. Ta'a kun qiixaas kana bara bara. Aboo irraa eega dhaabatu dinne waan hin qabu siifi waan naafni siifi lakkisa, na gan lakkisiidha. Gan lakkisiidha dhumte jechuudha. Eh? Gaafii Garuu gaa shiraan diigamu qabdu, shiraan gayyuu qabdu dura. Kana inni wali giddamna. Saabitii mootii jaatiin dubbinaan ishee jechuudha. Shiraan giddamatti goote jechuudha. Gaafii 17ffaadha. Xumurre. Saddeetii sana isin adeemsi jira yoo dibi yoo jechuudha. Or Shiraan hin daakatan jirtu. Bishin jibbite dhagaame bishin jibbite. Si jibbe yookaan isin jettee jibbu qabanii jibbu qabaa waa irraa oolchee gallabee qaba jechuudha. Didee jiraa jechuudha bas didee jiraa jechuudha. Wanni immaa dubbituu heddummeessisiisanuma. Dhagaame wanni ma shari'aa kana shari'aa nasaaraa duguuche jitu sanuma. Gaafii 17ffaa tanuma fakkaatti. Abbaan mana kiyyaa amata 2 keessaa guyyaa tokko gama haajaa kiyyaatiin na barbaadaa jetti gaa waan cufa jalan guurinaadhaan gaggabaabsee tumaan godhee amata 2 keessatti taraa takka amata 2 keessatti taraa takka natti haayyamuudhaaf na barbaadaa. Kana keessatti haqa kiyya waan dhiibee jiru anoo nikaa kana firraa buusuu gama shari'aa deemee firraa buusuu hin danda'u jetti. Inni kun dadhabbii isaa irraa immoo maalummaa isaa irraa isii qabatumata jechuudha. Dadhabbii isaa irraa ta'e egaa shari'aan dadhabbii ta'eeti amata keessa oguu dandeenyaan dadhaban jechuullee shari'aan. Amata 2 keessaa uffata kee. Amma 2 shi takka takka dandeenyaan sama gootiif jechuudha. Hin dandeessu jechuudha. Hin tuqamu hin tuqamu. Haa tuqamiisaa gaa namichi mataan dadhabaa taalaan amata shari'aan amata gootiif amata kana keessa dadhabnaan namichi ofas keessa michoqqasa. Gaafii fixeedhaan namna keessaa nama lamaan kana qaamnee salaam salaannee haa'idiitiin jira nama islaamaa tokko kan ilmaan isaanii guyyaa cufaaf dhufaniitiif akka.